Emma akkam jirta? Maqaan kee hoo? Warqee eenyu? Amaariffaan dubbattaa? Amaariffaan beektuu? Akkuma viidiyoo kana argitanitti viidiyoo kana mucayyoo keenya dhala Oromoo kan taate sanyii Oromoo kan taate biyya Libaanoos kana keessatti gudeeddamtee ulfooftee yeroo argamtetti obboleettii koo maal ulfooftee arabarraa ulfooftee jettee yeroo ishee dubbattu uummanni miidiyaa kanarree akka sagalee ta'uuf kan taasiste keessaa akkuma argaa jirtan sooshaal miidiyaa kun torbee kana waa'ee mucayyoo kanarraa kan dubbataatii jiru. Namtittiin tun immoo waan isheen jettu immoo dhageessaniitii jirtu. Nagaarree isin gaafachuun hin dagan. Nagaa fi jaalalli Waaqayyoo haalaaf bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Obboleewwan koo amantaa biroo taatan Yoya ashama harka fuune isiniin jecha har'agaa viidiyoo biraatiin walitti dhufneeti deebineeti jirra. Namni irree yoo bade isa baddanii maaliif baddan irree namaan jedha garuu isin nama barbaaddanii akkuma gaa viidiyoo kana argitanitti obboleettiin keenya kun afaan Oromoo kan dubbattu Amaariffa kan hin dandeenye dhalattuu Wallaggaa kan taate akkasuma Liiban Hoon yookiin Beerut kana keessatti ulfataatee argamtee jirti jechuudha. Maaliif taanaan hargitaniiti jirtanii kaleessa harmeen ishii gaafa gochuu abbaa malee isaan guddise waan ta'eef har'ammoo idda isaan guddatanii immoo haadha keenyaaf dabarsina jedhanii gaafa biyya namaa deeman waan isaan yaadaniif yeroo baay'ee gaafa maatii keenya jijjiirra yookiin maatii keenya jijjiirree of jijjiirra jennee biyyaa baanu akka nuti yaadne osoo hin taane daandii biraatiin nutti dhufa jechuudha rakkoon. Isarraa immoo ofii keenyaaf hanga dandeettii keenyaa of eegne kanaaf itti immoo Waaqayyootti kadhachuu waa gaariidha jechuudha. Obboleettiin keenya kun gaafa sana argitaniiti jirtanii namoonni hargitan jirtaniiti jirtanii yeroo ishiin boolee riippoortii tasaaffarsiisuudha deemtu argitaniiti jirtanii ergasii immoo as deebitee ganama isaa deesse jedhan akkamiin deesse akkamiin otoo fayyaa ciniinsuu malee namni akkamiin da'uu danda'a ji'a isaa otoo fixiin namni irree tasa yookiin ciniinsuun qabeeti ji'a 7 ji'a 8tti inuma da'a argineeti jirra yoo ofii keenyaaf da'uutii baanne jechuudha. Ergasii immoo har'a deesse akkamitti ganama kaatee intarviyuu godhamte dhaabbattee akkamiin haasofsiiste anaaf garuu baay'ee gaafii natti ta'eera. Akkuma anaaf gaafii ta'e kana immoo siniif gaafii ta'ee jira. Maaluma garuu carraa shamarran keenyaa jechuudha. Yeroo biyya keessa jirrus kan biyya keessattis rakkatu kan biyya namaattis rakkatu numa warra shamarraniiti jechuudha. Obboleewwan keenya dallaalonni akkasiin gurgurattanii zeegaa keessan nama biyya keessanii akkasiin dabarsitanii arabatti gurgurtan isinoo boroo maal taatu dhalli keessanoo maal ta'a jettaniiti nuti maal taana jettaniiti yaaddanii beektuu laata ana garuu baay'ee tokko na gaddisiisa jechuudha. Obboleettiin keenya kun haadha koon jijjiiraa ofiin jijjiira jetteeti kan biyyaa baate gaafa as biyyumoo ilmoon kennaa Waaqayyooti Waaqayyoon namaa kenna jechuudha. Itti gammaduuti qaba garuu bakki itti gammaduu fi bakki itti hin gammanne jira. Bakka kanatti yeroo ofii keetiif unkaan ofii keetiif of hin dandeenye ilmoo godhachuu jechuun hangam akka ulfaatu aarsaa ilmoo nama kaffalchiisu warri dahan ni beeku jechuudha. Isaan irraa waa tokko barachuutii qabna nuti jechuudha. Har'a qaallittiin tuni gadi baate eenyuun kun abeera dhugaan kun abeera baasonni mucayyoon kun ulfooftee dhufte biyyarraa malee biyya Libaanoon kana keessatti miti jettee yeroo haasoftu dhageessaniiti jirtu. Mucayyoon kun erga dhufte kaleessa dhageessaniiti jirtu. Haati naannoo ji'a 9ti jirti. Mucayyoon garuu naannoo ji'a 7 ta'e 8 ta'e jetti. Garuu kamisaati gaafa namni tokko biyyarraa bahu marmara taasifameeti kan biyyaa bahu. Erga immoo as dhufne namoonni tokko namoonni daa'ima manaa qabanii ganamuma saayyuu kan mararsiisan jiranii akkasuma turanii kan ji'attirree nama mararsiisan jira kan ji'a 3ttirree akkasuma nama mararsiisan jiran hundumtuu haala tokkoon miti. As dhufnees ni mararramna garuuti immoo yeroo cheekii nama taasisan haalli isaan ittiin nama taasisan baay'ee walii adda jechuudha. Ani fakkeenyaaf yeroo kiyyaa ji'a 3 xumureetan kan mana yaalaa deemee yeroo waraqaan kun hojjetamu kan laalame yeroo baay'ee immoo namoonni immoo ganamuma akkumati har'a mana isaanii galtee ganama immoo kan cheekii si taasisan ni jiran jechuudha. Kanaafuu akkaatuma nama ati biratti jirtutti jechuudha. Har'a mucayyoon kun erga cheekii godhamtee waraqaan ishee immoo hin hojjetamneef idda waraqaan ishee hojjetameef yeroo marmaraa deemtu sana akka ulfataatee fi ulfata'uu dhiisuu ishii ni beekama. Akkamitti amma kana turtee ulfa ji'a 7 taate biyya ishiitii fidattee dhufte jedhama. Erga biyya ishiitii fidattee dhufte waanuma baay'ee tokko nama gaddisiisa akkaatuma itti dubbatan nama wallaalchisa jechuudha. Maaliif taanaan jireenya dhala dachee kanarraa hanga jiraannu hin beeknu guyyaa duunu hin beeknu akka hanga jiraannu hin duunan jennu garuu yeroo hundumaa ni jiraanna jennu. Maaliif osoo obboleeyyan keenyan ati ilmoon koo boru maal taati obboleeyyan koo maal taati
jennee waliif yaadne hanga deebisnee arabaaf wal gurgurru keessattuu yeroo baay'ee namoota baay'eedha kun irree miidiyaa irratti baatiti miti namoonni baay'een Beerut kana keessatti namoota meeqatu arabaan gurgurameeti mana madaamii keessa otoo mindaan isaaf hin kaffalamne meeqa isaaniitu gurgurameeti jiraachatee jira nyaata malee gazzaba malee jechuudha meeqa isaaniitu kumaataman qabanii jechuudha anis biyya kana keessan jira nan beeka waan ta'eef dhibee baay'eetu jira dhiiga ilmaan ijoollee meeqatu dhangala'eetii jira dhiiga obboleewwan keenyaa namni obboleewwan keenyaa meeqa dhabneetii jira liibaan kana keessatti jechuudha garuuti immoo namni akkasiin eenyu walitti garaa jabaata jechuudha gara jabummaan namaa daangaa darbeera baay'ee tokko jechuudha gara jabummaan namaa isa daangaa darbe jechuudha isa daangaa darbe kanaaf otoo waliif yaadne hanga dabarsinee namaaf wal kenninu hanga dabarsinee birriidhaaf jennee nama gurgurru borus dhalli koo maalan ta'a ani yoo maalan ta'a maaltu na eeggata jennee gaarummaa dhala keenya sanaaf ol kaawutii qabna jechuudha nutis waan hin jiraanne jenna malee hinduunan jennu garuu jireenya hamma jiraattu beekta malee guyyaa duuti siif dhuftu hin beektu waan ta'eef kanaaf osoo warreen akkas obboleewwan keessan biyyaa baastanii biyya namaatti akkasiin darartan kun otoo irraa of eegdaniin isiniin jedha viidiyoo kana yoo jaallattan laayik sheer godhaa yoo immoo warri maamila koo hin taane immoo koottaa maamila kootti dabalamaan isiniin jedha turtii gaarii